baay'ee guddaa galatoomii paartiin badhaadhinaa qoodni teknooloojiidhaan deeggaramuutu irra jiraata. Qoodni beekumsaan hoogganamuutu irra jiraata. Kan jedhu kallattii guddaa qabateeti kan hojjechaa jiru. Keessumaa uummanni keenya wabii midhaan nyaataatiin of danda'u akkaataa ittiin danda'utti xiyyeeffannoo guddaan kennamee hojjetamuu irra jiraatu. Oomishti kaleessa yeroo tokkicha qofa oomishnu oomisha yeroo tokko qofa osoo hin taane immoo rooba qofa irratti xiyyeeffannee hojjetamaa jiru. Hirkattummaa roobaa jalaa baanee oomisha jal'isiitii irratti xiyyeeffannoo guddaa kennee hojjechuutu nurra jiraata jennee hojii guddaa jalqabnee jirra. Kanaanis jijjiiramoonni gurguddaan naannoo keenya keessattis biyya keenya keessattis dhufanii jiran. Keessumaa oomishaalee wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu danda'anii fi oomishaalee eenyummaa biyyaa fi birmadummaa biyyaa keenyaa mirkaneessuu danda'an irratti immoo xiyyeeffannoo guddaa godhee kennee hojii guddaa hojjechaa jira. Kuni kan dhufaa jiruun hirkattummaa roobaa jalaa bahuutu nurra jiraata jennee Bogeetu uummanni garuu kan isin gaafachaa jiru haala amma isin kaastaniin milkiiwwan amma ba'anii kunneen uummanni filatee akka inni sooratu taasisee jira hin taasisne kan isin jettan. Uummanni garuu filatee nyaachuu qofaa osoo hin taane barbaanneeyyuu argachuu hin dandeenye jedheetu kan inni kaasee jiru. Wal dhiittaa yaada kana gidduu jiru akkamittiin alaarsa paartiin badhaadhinaa. Oomishni biyya kana keessatti naannoo keenyarra qofa osoo hin taane biyya kana keessatti oomishamaa jiru. Ragaawwan idil addunyaa dhaabbilee idil addunyaa mul'isaniin oomishni bal'inaan guddachaa dhufee jira. Oomishtummaan lafa keenyaa guddattee dhufee jira. Akkasumas yeroon oomisha nuti itti oomishnu dabalee jira jechuudha. Kanarraa kaanee inni guddaan sirriitti paartiin keenya xiyyeeffannoo guddaa kennee hojjechaa jiru. Oomisha haa dabalaatoo jiraannu malee oomishni dabalaatoo jiraannuu fi baay'inni uummataa waggaadhaan dabalaatoo jiru walgituutu irra jiraata waan ta'eef kanaaf hirkattummaa roobaa jalaa baanee paartiin badhaadhinaa filatee uummanni keenya soorachuu akkaataa danda'u iddoowwan agiroo ekolojiidhaan adda baasneetoo jiru irratti bakka oomishti irratti ta'uu danda'u callisneetu oomisha waliigalaa bakka hunda irratti osoo hin taane agiroo ekolojiidhaan addaan baasnee achirratti hojii guddaa hojjechuu nurra jiraata. Yoo hojjennu immoo xiyyeeffannoo nuti kenneetu hojjechuu nurra jiraatu tokkoffaa makaanaayizeshiniitti fayyadamuutu nurra jiraata. Sangaa jalaa qonnaan bulaa qambarii irraa buusne qonnaan bulaan makaanaayizeshiniidhaan tiraaktaraan kombaayinaan harvestariin akka inni hojjechuu danda'uuf jalqabbii guddaa qabna. Jalqabbii guddaa kana jabaannee cimsinee itti fufuutu nurra jiraata. Gaaffiin biraa wabii nyaataa mirkaneessuudhaaf fi sagantaa maaddii guutuutiin horsiisa beelladaa fi warreen kaan irratti hirmaannaa guddaa godhameenii hojiin guddaan galmeen guddaan galmaa'etu kan inni jiru jettanii kaastanii jirtu. Haa ta'uyyuu malee ammas namni hanqaaquu bitachuun qananiitti ta'ee jira. Lukkuu bitachuun qananiitti biteetu kan inni jiru. Milkiin galmaa'ee gama wabii nyaataatiin eessaa dhufe reedhe namni gaafatu jira. Baay'ee guddaa galatoom. Wabii midhaan nyaataa mirkaneessuudhaaf dameewwan qonnaa hunda isaati irratti xiyyeeffannoo guddaa kenneetu hojjechuutu nurra jiraata jenneeti qabanneetu hojjechaatu jira. Hojjechuudhaanis immoo jijjiiramoonni mul'achuu jalqabanii ture. Fakkeenyaaf gama beeladaatiin beelada lakkoofsa qofa kanaan dura lakkaa'atoo deematoo turre keessa beelada kana lakkoofsa jalaa baasuudhaaf karaa inisheetiiviitiin bocamee hojiin hojjechuu jalqabne jira. Kanarratti mala namaatiin loon diqaalomsuu irratti bal'inaan qonnaan bulaan horsee bulaan keenya inisheetiivoota kanaan bu'aawwan gurguddaan dhufanii jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf argaatoo qaamanis lafaanis irrattis argaatoo. Fakkeenyaaf oomisha killee irratti bara 2012 paartiin badhaadhinaa aangoo yeroo qabatu irraatii kaasee akka 2017tti dhibbantaa 223tiin dabalee jira oomishni killee sadarkaa biyyaatti. Aannan liitirii biiliyoona 4.4 irraatii gara biiliyoona 13.1tti ol guddatee jira. Lukkuun kan bara 2012 irraatii dhibbantaa kan toonii 48 irraatii gara toonii 190 ol guddatee jira jedha. Killee bitachuunis hanqaaquu bitachuunis ayyaana kanatti dabalee kan irra bakka tureetti qananii ta'etu kan inni jiru. Faallaan ta'u uummanni erga arganneeti jijjiiramicheessa jira. Ragaan ati kaasatoo jirtu ragaa baay'ee sirrii fi ragaa dhugaarratti hundaa'edha. Amma kan jechaatoo jiru tokkoffaa sirni nyaataa keenya jijjiiramuutu irra jira jenneetu uummata keenya barsiisatoo jiru. Wabii midhaan nyaatattis mirkaneessaa sirna nyaatattis mirkaneessuutu nurra jiraataa jenneetu hojjechaatoo jiru. Kanaaf immoo inni guddaan xiyyeeffannoo kenneetu hojjechuu nurra jiraata oomishtummaa dabaluu. Oomishtummaan kan killeettis dabalamuutu irra jiraata, kan midhaanis dabalamuutu irra jiraata, kan aannanii, kan foonii dabalamuutu lakkoofsa qofa osoo hin taane qabatamaadhaan akka silasii kaasuudhaaf yaali lakkoofsi oomishaatis dabalee jira, uummannis dabalaatu jira. Lakkoofsa uummataatii fi oomisha dabalu kana walgitiin sun immoo xiyyeeffannoo guddaa barbaada. Kanaaf paartiin badhaadhinaa irra guddaa irratti kan xiyyeeffachuu nurra jiraatu teknoolojii irratti xiyyeeffachuutu nurra jiraataa jenneetu kan hojjechaa jiru. Fakkeenyaaf lukkuu irratti amma hanqaaquun bal'inaan akka oomishamuu danda'amuuf biyya keessatti giraand paarenti kan jedhamu biyya keessatti kan kanaan turan turre paartiin badhaadhinaa galchee jira. Jijjiiramoonni gurguddaan bakka itti jirutu jira. Fakkeenyaaf gatiin hanqaaquu gaafa dabalu maaliif dabale kan jedhu laaluun baay'ee barbaachisaadha jedhee tanan amanaa jechuudha. Gatiin hanqaaquu qofa osoo hin taane gatiin midhaanis dabalee jira, gatiin simintoos dabalee jira, gatiin sibiilas dabalee jira, gatiin hundaatu dabalee jira. Achi keessatti garuu inni kan gaaffiin paartii badhaadhinaatiif ka'uu danda'u rakkoo dhiyeessii xaa'oo wajjin wal qabsiisee qormaata addunyaalessaa ta'etu kan inni jiru. Rakkoo kana rakkoo xaa'oo hiikuudhaaf paartiin badhaadhinaa hojjechaa jirtanii kan kaastan
geggeessanii jirtu. Addatti maal hojjechaa jira paartiin? Paartiin badhaadhinaa xaa'oon keemikaalas haa ta'u xaa'oon uumamaa qonnaan bulaa keenyaaf murteessadha jedhee amana. Isarratti xaa'oo uumamaa irratti bal'inaan kompoostii qopheessuu irratti xiyyeeffannoo guddaa kenninee uummanni keenya yeroo ammaatti bal'inaan hojjechaa jira. Xaa'oo keemikaalaatiin wal qabate xaa'oo biyya alaatii irraa galchinu qofa otoo hin taane xaa'oo biyya keenya keessatti oomishitu nurra jiraata jennee hojii guddaa jalqabnee jirra. Sochiin kun bara filannoo itti aanu kana keessatti guutumaan guutuutti xumuree uummata keenya bira akka inni gahu shakkii tokko hin qabnu. Fakkeenyaaf warshaan xaa'oo Daangotee fi mootummaan waliin hundeessanii hojjetama jedhamee kan jiru ji'a 40 yookaan immoo waggaa 3f ji'a 4 keessatti yookaan immoo waggaa 3 walakkaa keessatti kan inni xumurama jedhamee yaadamee jiru. Paartiin badhaadhinaa fulbaana booddee mootummaa yoo ta'e waggaa 3f walakkaa booddee qaqqabaa jechuudha. Waggaa tokkoof walakkaa sana keessatti warshaan hin xumuramne uummataaf maaltu dhufuu danda'a? Tokkoffaa xaa'oo uumamaa amma jalqabneetu jiru bal'inaan uummanni keenya akka inni oomishu gochuu jalqabee jira. Uummanni keenya bal'inaan xaa'oo uumamaa irratti hojii gurguddaa jalqabee jira. Isarratti sirriitti xiyyeeffannoo addaatiin karaa saayinsawaatiin hin gaggeessine. Gama biraatiin bittaan xaa'oo biyya alaatii irraa galchinu amma sanatti wanti dhaabbatu hin jiru jechuudha. Isarratti gatiin gabaa addunyaa uummata keenya irratti dhiibbaa fiduu waan danda'uuf akka ati sila kaasatoo turte mootummaan badhaadhinaa yeroo ammaatitti sabsiidii guddaa godhuudhaan qonnaan bulaa keenyaaf xaa'oon akka dhiyaatu taasisaa jiru. Isas ammas cimsineetoo itti fufnaa jechuudha.